icciitii Abrahaam hidhameef. Kan hiicciisisee Daanii osoo hin taane Daaniitti fayyadamtee Ruutaa akka taate yeroo darban sobdee dhiiseera akka ishiin jette baay'ee gadi. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyya marti keessan sinii jecha akkuma barame egaa maatummaan itti fufuu subscribe like commentii gaarii haa ta'u yaraas haa ta'u sinin jechuu jaalladha jabeessa sinin jedha gaa'ii haa ta'u malee Ruutaan inaaffaa guddaadhaan akkasuma yeroo ishiin garaatti baachaa turte qormaata ishiin dabarsite sana Ermeellaan akka dabarsitu kan ishiin barbaaddu jedhamaa jira jechuudha. Gaa maaliif jennaani Abrahaam jechuudha yeroo darbanii ati wanta garaatti baattuu fi magaalaa keessaa si baaseenii si bashannansiisaa qilleensa fudhachuu qabdaa biyya kana keessaa waca kana keessaa kan jechaanii ture ni yaadattu jechuudha. Kana duwwaa yommuu osoo hin taane Ermeellaan illee biyya alaa deemnee biyya ati jaalattu si gammachiisu akkasumallee sammuu kee firii gochuu akka ti qabdu jettanii dubbachaa akka turte yaadattu gidduutti egaa ergisinaa yookiin immoo garaatti baachuun ishii beekamee jechuudha. Sinigalee kanarraatidhaan kan ka'es immoo isaan jarri inaaffaadhaan guutamanii waliidhaa galanii garaatti baachuun ishee kan isaanitti dhugaa hin fakkaanne ture hin sobdii hin argita jettee Ruutaan jechuudha. Deefillee anaan illee na sobdee garaatti baadhira naan jette ana angana sobduu dirasitti haalotuma sirreessuuf jedhee calluma jedhee dhiisee innillee jedhee akka ture yaadattu jechuudha. Abrahaam immoo baay'ee jaalatee amanee simatee fudhateera jechuudha. Maaliif jennaan jaalala dhugaa qabdiif Ermeellaan immoo dhimma ishiin dhokattee fi sababa xiqqoodhaan miti kanii obboloonni of ajjeesaa oolan wanta xiqqoodhaan indoomiyyuu Ermeellaan wanta gaarii goote sababni isaayyuu hin baqattee qobaashii ta'uu barbaaddee of faana haasa'uu akkam akka gochuu dandeessu kan ishiin ofiin haasofte jechuudha. Osoo immoo akkuma jedhamu bilbila al tokko bilbiltee iddoo akkanaan jira lafa akkanaan jira nagaa kottan jiraadha jettee yuu jechuudha. Isaan marka jirti isaan madhus jedhamee yaadduun jechuudha. Inuumama akkasuma wantoonni garaagaraa akkuma shakkamanii kaleessa shakkamanii hidhamanii inuma hidhamu turaniyyuu jechuudha. Sinii galeera isa kanaaf osuma yaadduu osuma Abrahaam akka miidhamaa jiru osuma wantoonni baay'een akka ta'aa jiran argitu Ermeellaan callisuu filatte. Calliftee wantoota keessa darbitee haala ta'eedhaan itti muyaalte jechuudha. Ishiinis immoo itti muyaalteetti Abrahaamdhaan dhiifama nan gaafadhaa balleessira jettee hordoftoota ishee dhiifama gaafattee jirti jechuudha. Kana jechuun guddummaa agarsiisa karaa biraatiin. Ilaa abbaa manaa koo nan miidhee isaa wanni dhiphisira waan ta'eef jettee dhiifama sabashis dhiifama jechuudha. Ni galeera hin jenne ishiin jechuudha. Warra kaan hin beektu akkam akka isaan ta'anii jechuudha. Kuni jabinati ishiidha jechuudha. Wanti immoo Abrahaam akka ishii jaalatee ishii faana akka addeemu osoo haati manaan gara ishiitti deebisuudhaaf jettus osoo maal jettus haalota gallattii garaagaraadhaan bakka Abrahaam akka Ermeellaa simatee haala ishiin keessa jirtu keessatti wajjiniin ta'uu akka ishee barbaadu kan taas amala ishiiti kabaja laatteef bakka ulfina laatteef isa sin barbaadu sin fedhu jettee osoo fakkeenyaaf akka Ruutaan irratti hojjettu irratti Abrahaam qobaasaa ta'eera otoo intalli kun bira hin jiraanne ta'eera ta'e Abrahaam yoon kufeera jechuudha. Akka ishiin irratti hojjetutti galee gaafanni jedhe ishiin hin galabbatti sirratti hojjedheera jetteen jechuudha gadi dhiiste jechuudha. Kanaaf iyyuu haala hunduma keessatti si faanaan jira ani si bira hin hafu sin jaaladha akka ati miidhamtuun fedhu akka kallattii hundumaan iyyuu jireenyi kee nagaa ta'e gammaddee akka jiraattu barbaada jechuun ishee jechuudha har'a isheedhaaf ta'etu jira jechuudha. Sanas haa ta'u kana jechuudha. Fakkeenyaaf Aisoosh galatee Aisoosh minaamina ishiin jette kaleessa miidhuu fi Ermeellaa waan biraaf miti. Qobaatti akka ishiin haftu yeroo ergisinaa ishiitii akka qobaa ishii dabarsituudha. Garuu dubbiin akkas miti har'uma garagalcha bakka gammaddanii akkasittiin kolfanii argitaniitti mitiiree akkatti isaan dabarsan jechuudha. Maal akka isaan turanii jechuudha nama kana faana jechuudha. Kuffisuu yookiin immoo bakka mudaa wayii irra barbaadu mudichi garuu irraan argamne
bakka sirusi wanti ta'een jiru kaleessadha kan ishii miidhi Abrahaam yeroo sana osoo dhiifteetti ta'eera ta'ee wajjin hin jiraataa turetti deebi'ee jechuudha. Ishiin garuu carraa laanneef nama carraa laatuuf fakkaattee deebitee carraa ofitti cufaa turte jechuudha. Kanaafiyyuu gatii baasti. Isinii galeera. Inni dammoo inni Abrahaam Ruutaa godhee salphaa miti warri jettan jirtu. Salphaa miti. Kana jechuu kan dandeessa yookiin immoo kan dandeenyu otoo ishiin gabbu jettee teessee. Gabbu jettee hin teenye. Gaafa garaatti baattuyyuu akkamittiin ol baheen taraaraa akkamittiin irratti hojjedha jechaa nama turte. Garuu immoo wantichi ulfaataa waan ta'eef oliif gadi adeemuu hin dandeenyu. Irratti hojjechuu hin dandeenyu. Gaafa deessee maatii ishee fa'i biraa galuudhaaf yookiin immoo Finfinneetti deebi'uuf baay'ee dhiphachaa turte. Maaliif jennaan irratti hojjechuuf. Ishiin garuu gaafa hin deebitati hin dhaqxachi qophaa kee jajjabaachuu qabda gaafa jedhanii cannaqamaa wanta turteef gidduu sanatti jechuudha. Osoo ji'a hin ga'iin Roobeel faana walitti mari'atanii irratti hojjettee jechuudha. Maatii ishee bira iyyuu teessee akkas gootee jechuudha. Isinii galeera. Kanaaf iyyuu jechuudha dubartii baqal yookiin immoo inaaffaadhaan affanamte jechuudha. Ama bulgaafattu dirasitti magochuu waan hin danda'amneef jechuudha. Innaa isa kanadha. Dubartii jechuun dhugaa gahee guddaa qabdi. Dubartiin gahee guddaa keessatti iyyuu gaa'ela keessa jirti taanaan gahee hanganan jedhame kan kanfaltu. Gahee akkan hanganan jedhame. Hin beeknaam dhugaan siniin jedhe. Maaf oolmanaadhaa oolman dubartummaa gaa'ela ishee keessatti mana ishee keessatti abbaa manaa ishee wajjiniin ijoollee ishee wajjiniin dabarsitu maaf dagattu ilaalame zoor jedhaatiin naanna'aatii ilaala warra gaa'ela isaanii dhabanii mucaa qophaa isaanii guddisaa jiranii warra ilaala warra aarsaa kaffalan warra maqaa namaa balleessan osoo hin taane warra injiraan irraayyuu hin dhalchita warra tukaan irraayyuu hin dhalchita jedhan osoo hin taane warra akka barbaadan kabalan cagadan osoo hin taane ilaala warra aarsaa kaffalan isaaniidhaan mujajaa isaaniidhaan mararfadhaa isaan warra dhala bukkeetti baatanii jechuudha harka tokkoon hojjetan ilaala warra dugdatti qoraan baatanii fuulduratti dhala baatanii jechuudha gabaa keessatti guttoo nagadan akkasumallee jechuudha kiboota garaagaraa funaananii nagadan yaadadhaa asirraa Ruutaa maalii jedhina sinitti maa jechuudha. Anga Ruutaa keessatama maqaa Ruutaa dhooftaa anga Ruutaan nan calan ani gaalli maal akka ta'e akka amantaa kiyyaatti nama barachaa jirudhaan gaheen gaa'ilaa maali malee gaa'illi sila Dubaayitti Ameerikaatti diggiftee taseente miti maalummaa gaa'ilaaf icciti gaa'ilaa mana kee keessatti bara kee keessatti beekuu qabda warreen si bukkeetti jedhanitti beekuu qabda sin kabachiifte miti gaa'ila keessan kabachiifte jaalala keessan kabachiifte kun akka sharmuxummaadha karaa biraatiin baazawee sinitti muyyoon barbaade jechuudha. Haasawuu barbaanne waan baay'ee naasofne jechuudha. Akkashiin kaleessa ta'aa turte argitaniitu jechuudha. Haadha mucummaarraa hin eegamu kun. Haadha mucummaarraa hin eegamu. Maali shaamarran gola arabaa keessa jirtan fa'i maaf zoor jettanii yaan. Seenaadha gola arabaa keessa jirtu gaa'ila keessa miti kan jirtan. Mucaa miti kan qabdan warri qabdanis jirtu. Warri waan baay'ee aarsaa kaffaltan hin jirtani warri gadi jettan. Warri gadi jettanii bultan hin jirtanii osaati gadi hin jenne osaati hin ergamne osaati kabaja isaanii hin qabaanne ta'eera ta'e maaf guyyaa tokko manni keessa si bulchitii madaamii maaf sekendii tokko si bulchitii madaamii inni dammoo jechuudha ilaa namni nama kuffisu namni xaxaa namatti xaxu ofuma isaatti xaxameetti hin kufa dhugaan siin hin jedhe amma sin danda'amaa ta'e gorsaanii dhiisisuun kee gaariidha kuchisuun kee gaariidha. Balleessisuun kee gaariidha. Jecha jechuun kee gaariidhaan hin barbaachisu. Ermeelaan Ruutaa fi Daanii efaadhaan kaasastee jechuudha. Qilixxoosaan galchuu hin dandeesse har'a jechuudha. Isa Abiraam isaan galche caala. Sababni maali yoo jetteetu ta'e lafa ishiin hin barbaannetti lafa ishiin hin feenetti suura ishii irratti hojjetanii mukatti laxxafaa kan turan. Kan isaan turan. Maaliif akkas godhu dhimma maal qabu jettee karaa dhimma dubartootaa yookiin immoo dhimma nammaatiin tokko safteetti ta'e jechuudha gochuu dandeessiste jechuudha. Galeera garuu tuffattee nama hojii ta'a nama kaayyoo ta'a jireenya keessan jiraadha jettee itti haasawaa nama jedha.
inni dammoo jechuudha dhugaan sin hin jedhani ani hin beeku jechuudha. Waliif isaan irraanfatu ammayyoo ta'ee taanan jechuudha. Kan gammade faana hin gammanna miti. Kan itti tole faana itti haa tolu bakka. Kun immoo guddaa mataa isheetti ishiitu beeka sin jechuu barbaadeeni innaa fedhiin ishii fi yaadni ishii garuu ishiidhaaf hin ta'u. Sababni isaa iyyuu Ermeellaan akka ishiin boochuu kan ishiin barbaaddu. Ermeellaan akka ishiin boochuu fi boochuu bakka wanti biraa tokko illee hin jiru garuu Ermeellaan hin boochuu. Ermeellaan hin boochuu imimmaan irratti hin argamu. Sabiraan iyyuu immoo sin galchina hin barbaaddan jechaan ture busiyyeedhaan jechuudha daaniin jechuudha. Waay dhugaa jedhe mootummaa waa'ee dhumke bichaa beeka seerrisumaaf bichaa dhugaa ba'a miti. Innaa isa kanadha. Isa kana bakka wanti biraan jiru yamanna nyaamsinii na jabeessaa na wajjiniin ta'a. Warra mo'asitti irratti immoo jechuudha ciincoftanii gubattanii maalii kee qabexxee kee warri jettan jechuudha anuma laalaa gubattu har'a sootanii ganaa gubattu jechuudha. Ganaan ila amma yuutiibii lamaan qaba ganaa fudhattu naaf 12 hojjaa danda'u.